Namni tokko intala bareedduu takka arge jaalata. Isii san fuudhuuf immoo kallattii kamiinuu haalli mijatuuf. Garuu abjuu keessa ka isii san fuudhu arga. Eda abjuudhaan akka waan mataan kiyya asinirraa muramee lafatti darbamee mataan sun gangalatu. Ani immoo mataa sanduuqa fiigaa bulu argedhee rasuula rabbiiti. Namni waa'ee abjuu qooda bareedaa kaa'e. Hiikama bareedaa kenneef. Falaasamoota warri duraanii lafa kaa'an hunda caalee argame rasuula rabbii irra jiru alayhi salaatu wassalaam. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Yeroo raftuu abjuu fokkotaa argita. Abjuun irriba keessa si rakkisee beeka. Dhukkuba kanaan hagam takka hojii rakkatte. Furmaata isaa hoo barbaadde furmaanni isaa akka shari'aatti jira moo hin jiru? Akka fayyaatti akka gorsitoota warra saayikoloojititti jira moo hin jiru? Dhukkuba kan nama hedduutu itti rakkata. Mee gabaabsinee waa'ee abjuutii fi abjuu fokkotaa abjuu gaarii manaama keenya keessa yookiin hirriba keenya keessatti nu dhufan irraa waliin haa ilaallu. Dura dursoo hirribni ni'imaa rabbiiti. Addunyaa gubbatti sammuu qulqulleessuuf qaamni keenya hojii idilee isaa sirnaan gaggeessuuf fayyaa guutuu argachuuf sammuun keenya sirnaan xiinxalee waan xiinxalee irratti xiyyeeffannaa godhee waa hojjetuuf waan dabarse yaadachuuf nashaaxaan gammachuudhaan hojii isaa guyyarraa irra oolu raawwachuudhaaf hirribni gahee ol aanaa taphata. Namoonni dafanii aaran, dafanii cinqaman, yaaddoo cimaan sammuun isaanii bittinnaa'aa oolu. Hojiin isaanii harkaa bittinnaa'aa oolu. Waan ganama karoorsee irraanfatee galgala fa'a erga aduun dhiite yaadatu. Wantoota duraan beellama nama hedduu wajjin qabu ta'ee beekumsatti rarra'u ta'ee irraanfatu akkuma isin hundi keessan beektan hanqina hirribarraa dhufa. Hirribni tartiiba hin qabne, hirribni sa'aatii gahaa hin rafamne jiruu namaarratti dhiibbaa fida. Akka ogeeyyiin fayyaa dubbatanitti qaama namaa dafee dulloomsuuf akkuma namni tokko hanqina hirribaa qabu wayita lafti bariitu fuulli isaa daalachaa'u gogaan namaa dafee dulloomuu waa irraanfatuu dafee miira keessa galee aaruu hojii isaa xiyyeeffannaa dhaburraa dhiibbaalee hedduu ogeeyyiin fayyaa lakkaa'an keessa gala. Har'a waa'ee hirribaa dubbachuufi miti. Waa'ee abjuu dubbachuufi. Abjuu jechuun afaan Oromooti. Afaan Arabitti ahlaama jedhama yookiin hulmii jedhaniin. Waa'ee hiika abjuu falaasama isaa hiikuudhaaf warroonni falaasafoonni duraanii Giriik irraa qabee warra Masrii Ijiptirraa hayyoonni dur maa qabla almiilaad osoo nabiyallaahi Iisaan hin dhalatin dura jedhamuun beekamu seenaa keessatti qorannoolee hedduu xiinxala hedduu lafa kaa'anii jiru. Kitaabban adda addaa bantee dubbiftuu waa'ee abjuu hiikuudhaaf jecha abjuun maali? Abjuun akkamitti uumama? Bu'aan abjuu hirriba keessatti nu agarru maali? Jechuurratti hayyoonni addunyaa ogeeyyiin warroonni xiinsammuu irratti xiyyeeffatan warri saayikooloojii irratti xiyyeeffatan hedduun isaanii waa'ee kana dubbatu. Inumaa bira dabree hattaa ulamaan Islaamaa ka akka Ibnu Khalduun, Imaama Annaabluusii, Muhammad Ibnu Siiriin akkasuma Ibn Arabiin waa'ee kana irratti kitaabban hedduu barreessanii jiran. Gariin abjuu jechuun waan namni qabatamaan hojjechuu dadhabe. Waan namni hawwee dharra'ee wayita of beeku jechuu yeroo dammaqina qabu guyyaa yaadee karoorsee bira gahuu dadhabe san hirriba keessatti wanti sun isaa mirkanaa'uudha jedhan. Maal jechuu? Namni tokko intala bareedduu takka arge jaalata. Isii san fuudhuuf immoo kallattii kamiinuu haalli mijatuuf. Garuu abjuu keessa ka isii san fuudhu arga. Konkolaataa bareedduu takka karaa gubbaa osoo deemu arga. Yaa carraa kiyya osoo konkolaataa kana argadhee jedha. Garuu konkolaataa san argachuu hin dandeenye. Hirriba keessa konkolaataa san ka yaabbatee oofu arga. Kanaaf warri hedduun qabatama guyyaa namni itti oolurraa qaamota namaa keessatti dhiibbaa uumameen abjuu keessatti fedhii sammuu keessa gattumame abjuu keessatti jala banamee waan san daawwaturraa argamaa jedhan. Gariin immoo abjuun waan qabatamaa nuti duniyaa gubbaa beeynu waliin qabatu. Waan koonii hawaa gaalaksii urjiilee Qaamota asii ol jiraatan ta'e kanaan yeroo ruuhiin namaa wal simtu, wal argitu jedhan. Warri gariin immoo fedhii qabatamaan qalbii keessatti namni qabu, waan namni hawwisan abjuu keessatti argu jedhanii hiika hedduu kennaniif. Hayyoonni gariin abjuu jechuun waardiyyaa hirribaati jedhan. Namni tokko manaama keessa ka dheebotu arga wayita rafu abjuudhaan. Akka hirriba isaa san itti fufu, hirriba isaa san addan kunne, manaaman kan bishaan dhugu arga. Garuu inni bishaan qabatamaan hin dhuyne. Osoo akkasi sobamuu hirriba isaa xumuruu danda'a jedhan. Kanaafuu abjuun waardiyyaa hirribaati warri jedhu jira. Hiika isaatii fi falaasama isaa hedduu keessa hin deemnu. Garuu jihaa shari'aatiin akka amantiin Islaamaa Rasuula Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam, wa huwa khayru man abbara ru'ya, namni waa'ee abjuu qooda bareedaa kaa'e, hiikama bareedaa kenneef, falaasamoota warri duraanii lafa kaa'an hunda caalee argame Rasuula Rabbii irra jiru alayhi salaatu wassalaam. Sahiha Bukhaarii, Muslim, Abi Daawud, sunana keessatti Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam waa'ee abjuu dubbachuudhaan akkana jedhan. Arru'yaa thalath, abjuun sadi qoodamtii jedha Rasuulli. Abjuun Rabbi irraa dhuftu ru'yaa jedhamti. Abjuu gammachuu namatti nayxu, mubashiraat min Allah. Gammachuu Rabbi bira namaa dhufu, waan nama gammachiisu, hamilee namatti godhu Rabbi irraa dhufa jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Abjuu Rabbi irraa namaa qoodamu, hibatu min Allah. Lammaffaan hulmu min ashayxaan, jeeqaminsa, tamsa'iinsa sammuun namaa akka tamsa'u, qalbiin namaa akka bittinnaa'u, sodaan akka nama keessa galu, hasaassee, tahziinuun min ashayxaani lil insaan. Rifannoota, cinqaa, rakkoo shayxaana irraa ilma namaatti waraabamu, hasaassii waswasaa jechuu. Lammaffaan kanaa jedha Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Inni sadaffaa adghaathu ahlaam aw hadiithu nafs. Haasawa lubbuuti jedhan, waan lubbuun keessa namaa kana hohooqu, tuttuqu, hawwisiisu, dharraasisu. Akkuma reef hiika abjuu irratti falaasama addunyaan lafa keetti dubbanne irratti, waan guyyatti sammuu namaa keessa deddeebi'aa oolu. Namni tokko bishaan dheebotaa rafee manaamaan yookiin abjuudhaan kan yoo inni samii ilaalu bishaantu gad jiga, lafa ilaalu bishaantu burqaa, gaara keessaa bishaantu faca'a. Osoo kana daawwatu rafa. Lilfaayidaa seenaa gabaabduu takka isin hima waan kanaan wal qabatu. Eega Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam abjuu bifa sadii hin qoodan kanarratti, namtichatu, sheetichatu darasaa isaatiin, barattootaan, "Ani halkan hunda manaamaan Nabi Muhammadiin argaa bulaa" jedhe. Achi darasichi tokko harka baasee, "Yaa sheekha, yoo maal godhan Rasuula Rabbii manaamaan arganii, maal jechuu qabaa, maal dalaguu qabaa?" jennaan, sheetichi waan ajaa'ibaa tokko himeef. Maal jedheen? "Rasuula Rabbii manaamaan arguu fee ta'e, waan tokko sii dhaama" jedheen. "Galgala kana wayita galtuu nyaata wayita affeelattu ashaboo yookiin soogidda nyaatatti baay'isi, humnaa ol nyaadhuutiin garaan gahadhuu, garuu akka bishaan hin dhuyne" jedheen. "Bishaan osoo hin dhugin rafi" jedhee. Darasichi tanuma fudhatee dhugaa sahee gale. Nyaata bilcheessee sogiddatti naqee humnaa ol nyaatee, osoo keessi isaa kun bishaan dharra'u, bishaan dheebotu rafe. Akkuma rafeen abjuun kaaseta manaamaa keessa kaaniif gaa, akkuma isin beektan kaasetti manaamaan banamee fiilmiin manaamaan maal argaa? Yoo inni samii ilaalu bishaantu gad jiga. Yoo inni gaara ilaalu gaara keessa bishaantu dhooha, lafa keessa bishaantu faca'a. Osoo kana wajjin gangalatu, bishaanii wajjin osoo naannahu, abjuun cufamee inni ribaa ka'e. Subii salaatii gara sheekaa dhaqe. "Yaa sheeka, maal natti taphatta?" jedheen. "Akka ati jette godhee sogiddatti naqee nyaadhee, osoo gubadhu, bishaan dheebodhu, hirribni na fudhatee, halkan illee wannan argaa bule bishaanuma ta'e" jedheen. Sheetichi karaa gabaabatti darsii kenneef. Maal jedheen? "Osoo akkuma yeroo raftu sanitti bishaan dheebotaa rafte, akkasumatti osoo Rasuula Rabbii dheebotaa rafte, jaalala isaaniitiin qomni kee guutame, latara Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam, Rasuula Rabbii argita" jedheen. Dubbiin tun guututti illee ta'uu baattu, namni hundi dharra'eef arguu dhabuun hin jira. Ka osoo hin dharra'in argullee jira. Garuu harki guddaan namni waan keessa namaa hooqaa oolu, keessa namaa tuttuqaa oolu arga jechaaf dubbii tana sii fide. Warri Giriik hirribaa fi abjuun ilmaan Waaqayyooti jechuudhaan amana. Rabbitu ilma namaatti ergaa jedhan kun manaama keessa hirriba keessatti jireenya kanarraa isa fudhatee bashannansiisaa jedha. Ilmoon sun. Ilmoon lammaffaa immoo duutii ilma namaa fudhattee addunyaa keessatti jedha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam khayru man qassama arru'yaa abjuu bifa bareedaan namni qoode rasuula Rabbiiti. Abjuun gaarii Rabbi irraayi. Abjuun nama jeequ shayxaana irraayi. Abjuun waan hawwaa oolan dhufummoo lubbuma abbicha irraayi jedha rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Abjuun tokko Rabbi irraa dhufe jechuuf manaamni ati argitu tokko Rabbi irraa naa dhufe jechuuf yoo maal fa'a guuttate manaama gaarii jedhama. Ulamaa'ni manaama tokko manaama gaarii ta'uuf abjuu gaarii arge jechuuf namni tokko waa afur guuttatuu qabaa jedhan. Tokkoffaratti abjuun gaarii Rabbi irraa dhufu sun waan shari'aa faalleessu ta'uu dhabuudha. Wanni ati abjuu keessatti argite sun ka waan haraama si ajaju wahii yookiin waan waajiba irraa si dhorku tokko. Manaama nam tokko dhufee har'arraa qabdeen salaatii yoo sin jedhe manaamni sun manaama Rabbi irraa dhufee miti. Yookaan nam tokko waan haraama si ajaja. Ebaluu tokko dhaqii ajjeesi yoo sin jedhe abjuudhaan. Haraama ta'a. Kanaafuu abjuun kun seera cabsee jira. Seera manaama gaarii Rabbi irraa dhufe keessaa isa baasu tokko. Lammaffaa manaamni tokko manaama gaarii jedhamuuf an yakuuna muqtada al-aql bimuqtada al-aqli waan sammuu namaatii wal simu ta'uu qaba. Waan saayikoo hin faallessine waan loojikii namaa hin cabsine jechuudha. Maal jechuu? Gaaf tokko Rasuulli Rabbi sahiha Muslim keessatti sallallahu alaihi wasallam rahmatullahi ala Muslim. Rasuulli gaafatan eega subii salaatan isinirraa namni abjuu gaarii arge jiraa jedhanii. Namtichi tokko harka baase sahabaa keessa yaa Rasuula Rabbi eda abjuudhaan ra'aytu ka'anna ra'sii quxic akka waan mataan kiyya isinirraa muramee lafa darbamee watadaharaj mataan sun gangalatu ani immoo mataa sanduuqa fiigaa bulu argedhee Rasuula Rabbiiti. Manaama san mataan citee jira namtichi manaamaan mataa isaa ari'aa bule Rasuula Rabbitti magan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhaabinarraa jedhaniin tapha shayxaan isin taphate qoosa. Maal jechuudha sammuu namaatiin wal hin gitu. Li'annahu sababni ijji mataa keessa jirti. Mataa namtichaa bu'ee lafa jira. Namtichi immoo manaamaan mataa isaa ari'aa bule maaliin argee ari'e? Sammuu namaatiin wal hin simu. Sababa kanarraa waan sammuun shayxaani sitti taphate narraa dhaabe alaa'iba shayxaan al'uubata shayxaan jedhee rasuulli qoosaa tapha shayxaanni ilma namaatiin taphatu jedhe rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf abjuun tokko gaarii jechuuf muqtada al-aql waan sammuu namaatii wal simu qabatamatti ta'uu qaba. Fakkeenyaaf namni manaamaan bararu uumamatti ilmi namaan bararu. Namni manaamaan asii ol horii ta'ee asii gadi ilma namaa ta'u argu hiikan qabu kun manaama gaariin jedhamu. Sadaffaan ulamaan islaamaa lafa kaahan manaam tokko manaama gaarii ta'uuf an yatadhakkaraha arrajulu kaamilatan abjuu san guututti yaadachuudha jedhan. Abjuun ciccitaan sirraa ciccitee hafe abjuu keessatti guutuu isaa yaadannee anaa ka'ee ka'abaa bira gahee wayita jedhu ribaa utaalee yoo jedhe manaamni sun guutuu miti. Waan tokko uumtee argitee waan sana osoo ittiin guutii waan silaa itti guutamuu qabu. Yoo hirribaa kaate manaamni sun manaama gaariin jedhamu jedhama. Manaama adghaas jedhama. Adghaasu ahlaam. Adghaas jechuun afaan shari'aatti mutaqaxxi. Afaan Arabiitti manaama ciccitaa jechuu. Manaamni karattafamee ciccitee hiikan qabu. Manaama guutuu yaadachuu danda'uudha nam tokko manaamni sun manaama gaarii ta'uuf. Inni afraffaa gariin ulamaa akka Imaam Suyuuxii dubbatan rahmatullahi alayhi mi'aa qaamaan wal qabatu wajji wal simuu dhabuudhaa jedhan. Maal jechuu? Nam tokko manaamaan waa wahii argee yoo isarraa waa bayan fakkeenya waa isarraa dhangala'an wanti suni manaama gaarii keessaa isa baasaa jedhan. Manaamni qulqulluu ta'uuf qabxiiwwan afran kana guuttachuu qabaa jedhan. Namni leenjii ruuhii Qur'aanaaf hadiisaan leenjisee ruuhii isaa tana. Maasii irraa fagaate. Guyyaan isaa bareedaa ta'e akka Muhammad ibn Siriin jedhe rahmatullahi alayhi. Guyyaa kee bareechi maasii irraa fagaadhu Abjuu bareedduu argitaa jedha. Abbaa manaama hiikuun beekamu Muhammad ibn Siriin min saadaati taabi'iina min ahli Basra saahibu Hasan al-Basri rahmatullahi alayhima. Kitaaba tafsiirul ahlaam jedhanii isatti erkisantu jira ka manaama hiiku. Walaakin Muhammad ibn Siriin isaa miti. Inni hin barreessine kitaaba. Seenaawwan hiika manaamaatii wal qabatu isarraa gagalmaa'ee kitaaba isaarra galmeessan garuu lilfaa'idaa kitaabni sun ka isaatii miti. Ulamaan Islaam akkasii lafa kaa'an. Manaamni tokko gaarii ta'uuf ulaagaa afran kana guuttatuu qaba. Faallama kanaa manaamni tokko manaama sheexaanni sitti taphate. Manaama fokkataa ta'uuf maal fa'a guuttachuu qaba? Faallama wantoota afran dubbanneeti. Sihii badii dareedduu tokko argitu yookiin immoo waan silaa waajibaa wahii dhiiftu argitu taanaan manaam sun manaam sheexaanaati. Inni lammaffaa manaama sammuu namaatiin wal faallessu. Akka reef namticha mormi irraa citee manaamaan ari'aa bulu. Namticha gaaf tokko manaamaan afaan keen guddatanaan jettee ijoolleen naqqoosti jedhe tokko abjuudhaan manaamaan afaan kiyya ka gaara lamaan jidduu bal'atu abjuudhaan argee jedhe tokko. Afaan gaara lama gahu afaan banamee afaan isaa. Kuni waan sammuu namaa afaan namaa gaara lama jidduun gahu sammuu namaatiin wal hin simu. Manaamni sammuu namaatiin waan qabatama jireenyaatiin wal hin simne tapha sheexaanni namatti qoosurraa waswasaa yookiin hasaasii sheexaanaati. Inni sadaffaa manaama ciccitaa ta'uudha manaamni. Manaama bareedaa tokkollee haa ta'u argitee irraa cita. Manaama fokkataa ta'e argitee irraa cita galma hin geenye garaas hin guunne manaama akkamii keessaa ka'ee jedha. Kunniin manaama sheexaanni namatti taphatu. Waan akka fakkeenya namarraa waa bahuu, janaa bahuu, janaabaa adda addaa namni dhiira ta'ee dubartii ta'ee waa irraa bahuudha. Kunis qosa sheexaanaati. Ulamaan Islaamaa manaama gaarii fi manaama fokkataa bifa kanaan adda baasan. Qabxii kana wanni kaasuun barbaachisee fi hedduun nama keenyaa jiruu isaa guutuu manaamarra ijaaru jira namni gariin. Manaamaan ka barumsa keessatti kufu argee amma booda inni baradhuuf hin jiru jedhee nama barumsa keessaa bahu jira. Manaamaan nama wahii hiriyaa kan jaaladhu isaa cuuphee qabatee duubaan na deemu argee har'a booda namni sun aduwwii kiyya jedhu jira. Manaama irratti jiruu qabatamaa ijaaree manaama sheexaanaa, manaama sobaa, manaama qoosaa irratti. Manaamonni akkanaa bifa kanaa namni gariin manaama argee jira manaama irratti waan hunda ijaaru. Ulamaan Islaamaa manaama maal jedhan? Abjuun mubashiraat. Wantootuma nama gammachiisu. Tasurru walaa ta'u gammachiisuma qofa rasuulli rabbi akka ulamaan Islaamaa lafa kahan gammachiisuma qofa. Garuu gammachuun kun sadarkaa qaba. Wayita aakhiru zamaan dhufuudha rasuulli rabbii gara xumura addunyaa wayita qiyaamaan dhihaattu. Abjuun nama rabbitti amanee dhugatti irra dhihaatti jedhan kijibsiisuun hin danda'amudha rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Abjuun gaariin mu'minni argu qooda nabiyyummaa 46 keessaa qooda takka jedhe rasuulli. Nabiyyummaa 46tti yoo qoodde keessaa qoodni tokko abjuu gaarii namni mu'mina argu jedha. Namni nabiyyii tokko jechuun nabiyyiin tokko qooda 46tu wal gahee nabiyyii ta'a jechuudha. Qooda isaa kennama 46tu wal gahee nabiyyii isa godha. Abjuun gaariin ati argitu garuu abjuun gaariin muslimni ulaagaa reef dubbanne saniin ulamaa lafa kaahaniin arge qooda nabiyyummaa qooda nabiyyiin tokko qaburraa 46 keenya yoo jenne keessaa juz'ii tokko baafne 45 nabiyyichaaf hambifne tokko. Ulamaa'ni maaliif 46 jedhan irratti ulamaa wayita lafa kaahan Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam wahyii wajjin eega ergaman waggaa 23 turan. Osoo hin ergamin dura garuu baatii jahaa duraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam manaama babbareedaa ka falaqi subhi argaa ture jedha Rasuulli akkuma Aishaan gabaafte hadiisa Sahih Bukhaarii keessatti. Baatii jaha booda Jibriil itti dhufee wahyii itti godhe. Osoo wahyiin hin dhufin dura Rasuulli manaama babbareeda hamilee namatti godhu wantoota gaggaarii qalbii namaa gammachiisu argaa turan. Baatii jaha kana fuunee waggaa 23 isa wal bira keenya. Waggaa 23 kana ji'a 276 keessaa qaba. Ji'a 276 kana yoo baatii jaharra hirre meeqa ta'e argama 46 ta'a jechuudha. Qooda baatii jaha san keessa jechuu ulamaan Islaamaa gariin bifa kanaan dubbatan jechuu hikmaa isaa. Wallahu a'lam bihaqiiqati. Kana keessaa namni abjuu bareedduu takka hamilee namatti gootu argu Qooda nabiyyii 46 kana keessaa tokko arge jedhan Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Gara dubbii keenyaatti yoo deebine, abjuun gaariin Rabbirraa akkuma jenne, abjuun fokkattuun shayxaanarraa akkuma jenne, manaama fofokkataa qalbii nama cabsu yeroo hedduu manaama keessa namni garii yoo hirriba seenu haga sadarkaa hirriba keessaa baqatu takka gaha. Oromoon abjuu sodaa hirriban dhaban akkuma jettu, abjuun fokkataan nama hedduu jeeqa. Abjuun fokkataan ati argitu ka shayxaan sitti taphatu kun maalirraa dhufa? San dura hadiisa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ulamaani gariin sahiha godhani, ulamaan gariin da'iifa godhan. Hadiisan keessatti maaltu dhufe? Wayta namni gacciisu rafuuf nama rafu kana biratti ibtadarahu shayxaanu, shayxaanaa fi malaa'ikaan fiigaa dhuftee namticha kana bira teessi jedhe Rasuulli. Wayta namni rafuuf gacciise shayxaanaa fi malaa'ika fiigaa dhufa namticha kana bira. In dhakara Allah, namni rafuuf deemu kun yoo dhikrii Rabbiitiin dhikrii osoo godhu rafe, malaa'ikaa santu iktim lahu bikhayr, khayriidhaan cufiif goola bif, khayriidhaan goola bif, khayriidhaan goola bif guyyaa isaa kana jedha malakichi du'aa'ii godhaaf. Yoo inni osoo dhikrii san jedhu rafe, baatatil malaa'ikatu, malaa'ikaan namticha san bira bultii eegaa bultiidha Rasuulli shuruura hundarraa. Ganamallee waytan hirribaa ka'u guyyaa isaa kana iftah lahu bilkhayr, guyyaa isaa kana khayriidhaan baniif jetti jedhan. Yoo namtichi osoo dhikrii hin goone, yoo arge haasahu, homa taane tartiiba hin qabne dhageeffatu, waan fokkattuu dubbatu rafu, shayxaan isa bira jiru iktim lahu bishar, iktim lahu bishar, iktim lahu bishar shayxaan. Sharriin goola biif, goola biif, goola biif jedha shayxaan jechuudha. Galgala san shayxaanatu wajji bula jedhe Rasuulli. Fitna, rakkoo, dhama'uu, rakkachuu, manaamaan jeeqamuu keessa bula. Ganamas wayita inni ka'u iftahu lahu bishar, guyyaa isaa sharriidhaan baniif jedha shayxaanichi. Guyyaa sana achi booda osoo gufatu, osoo mufatu, osoo sharrii meeqa dalagu, osoo namaa walitti bu'u oola jechuudha. Waliyyaadu billaah. Abjuu fokkattuu arguudhaaf, abjuu fokkattuu manaama keessa daawwachuudhaaf kan sababa namatti ta'u tokko dhikrii malee rafuudha. Dhikrii malee yoo rafe namni shayxaanatu itti taphataa bula. Akkuma hadiisa biroo keessatti wayita namni rafuuf ka'u shayxaani dhufee duuba namaa kanarratti hidhaa sadi hidha jedhe Rasuulli Rabbii, guduunfaa sadi. Guduunfaa sadan sana yoo namtichi ka'ee Rabbiin zakkaree wadda'atee salaate irraa hiikamaa jedhe. Gaafa san asbaha nashiixan, gammachuudhaan oolaa jedhe Rasuulli Rabbi. Wa illaa dhikrii malee yoo ka'e, salaata malee yoo ka'e, kaslaan, dadhabaa, of jibbaa, bittinnaa'aa ta'ee oola jedhe Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Abjuu fokkattuu warri arguudhaan rakkattan, jalqaba wayita raftan hirriba keessan dura aayatal kursii yeroo takka, suuraa Faatihaa, qul a'uudhu birabbil falaq, qul a'uudhu birabbin naas, qul huwa Allahu ahad kana qaraanaan dhukkuba san jalaa baata. Inni biraa abjuu fokkattuu arguudhaaf wanni sababa namatti ta'u osoo rafiin dura yaada fofokkataa, wanta hamilee nama cabsu, sammuu nama jeequ, yookaan fiilmii tokko laalta ta'a, yookaan oduu maatii wajjin osoo haasoftuu jeequmsa maatii keessaa dhufu ta'a, yookiin guyyaa san guutuu waan fokkattuu keessa ooltu ta'a. Wantoonni kun immoo akkuma reef dubbanne manaamni sababoota dhufu keessaa tokko waan guyyaa itti oolan keessatti dhiibbaa abjuu keessatti qaba jenna. Kunis wanta yeroo rafuu kaatu yaada fokkataa, du'aa'ii godhu, raka'a lama salaati, wudu'a wadda'adhu, dandeessu kitaaba xiqqoo takka dubbisii miira kee tasgabbeessii rafi. Idni Rabbiitiin galgala san nagaan rafta. Inni sadaffaa wantoota abjuu fokkattuu arguudhaan sababa namatti ta'u wantoota iskiriinii wal qabatan, waan laayitii ifaa qulqullina ifaan akka malee namatti ifu, fakkeenyaaf keessatti bilbila osoo laalu, yeroo ammaa dhaloonni amma osoo bilbila laalu, osoo sammuun isaa waa meeqaan viidiyoo meeqa sammuu isaa keessa waraabbamee jiru, ifaan osoo itti ifu, bakka wacaa yookiin naannoo tasgabbii hin qabne keessatti osoo jiru kanaan marfamee rafuudha. Wantoonni akka iskiriinii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam إذا نام أحدكم فليطفئ سروجه tokkoon keessan wayita rafuu ka'u ifaa keessan haa dhaamsu jedha Rasuulli. Ifaan kun har'a akka zamana keenyaatti yoo herreegne, ma'anaa isaa akka zamana keenyaatti yoo hiikne, ifaan asitti ibidda qofa hin qabatu. Hadiisa keessatti axfi'uu naarakum ibidda keessan dhaamsaa jedhe Rasuulli. Hadiisa birootti ifaa keessan dhaamsaa jedhe. Hadiisa lamaan kana walitti finne lachuu ibidda. Ibiddarraa dhufa lachuu. Ifaa qabsiisanii rafuun Rasuulli Rabbii ni dhooggan. Ifaa keessatti ifaa gurguddaa keessatti hangafti bakki dhooggame ibidda. Ibiddi aduwwii keessan akkuma Rasuulli Rabbii jedhan gaafa kaan osoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam firaasharra taa'u jiran hantuunni tokko dhufee carqii takka butee afaanii qabatee ibiddatti qabee fidee firaasha Rasuula Rabbii irra buusee dafee boolla seene. Osoo Rasuulli dafanii dhaqqabanii ibidda san dhaamsuu baatanii Rasuula Rabbiitti ibiddi qabate silaa akka hantuunni godheef. Achi Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahaabotaan erga ganama gabbayaa waan jedhaniin tokkoon keessan wayita raftan ibidda keessan dhaamsaa. Hantuunni tun aduwwii teessanii ibidda namarratti qabdii jedhan. Asiin dura gubdee turte. Gadaa sahabaa keessa nam tokko manarra gubee ture hantuunni sababa ibiddaatiin. Ibiddi faca'uu danda'a. Qaanqeen utaalee ibidda girgiddaa jala bu'uun malti. Carqii wahiirra bu'uun mala. Ibiddi dhoggamaadha. Ibidda madditti immoo waan sammuu namaatiin illee wal jeequ akka zamana keenyaatti fakkeenya waan akka istoofii osoo hin dhaamsin rafuu, istoofii ibiddatti waan nyaatatti bilcheeffatan, warra kichinii kushiinaa keessatti bakka nyaatatti bilcheessan ibidda osoo hin dhaamsin rafuu, waan akka kasala osoo hin dhaamsin rafuu. Kasalli namoota hedduu fixe. Dhukkuba fokkataadha. Aarri achirraa bahu sun dhukkuboota hamaa ilma namaa hedduu lubbuu isaa galaafate keessaayi. Namni gariin manaa ho'isna jedhee yeroo qabbanaa keessatti ibidda qabsiisee keessattuu osoo aara isaa summii alatti irraan baasin yookiin mana qilleensi isaa banaa keessatti osoo hin qabsiisiin rafee namni hedduun daaraa ta'ee jira. Balaa kana mana hedduu quba qaba. Ollaallee ta'uu namni waan kana hin beekne jiru. Ibidda dhaamsuun balaawwan akkanaa kana namarraa ittisa. Inni biraa qulqullina hirriba irratti dhiibbaa fida. Jawdaa kuwaalitiin hirribaa gad bu'aadha. Namni ifaan osoo itti ifu osoo ifaan gargaraa ibiddi itti boba'u yookiin ho'a hamaa keessa yoo rafe yookiin immoo ifaansa cimaa jidduutti yoo rafe sammuu isaa irratti dhiibbaa fida. Hanqinni hirribaa hanqinni qulqullinni hirribaa immoo hanqina hirribaa fida. Jeeqamiinsi hirribaa ammoo abjuu fokkattuu uumuu danda'a. Namoonni dhukkuba kanaan dhukkuba abjuu fokkattuudhaan raata'an kun wantoota amma jenne kanarraa of tiksinaan nagaa bahuu danda'u. Tokkoffaa dhikrii Rabbii godhuu, wadda'achuu, wantoota yaada namaa hamilee namaa cabsan, sammuu namaa jeeqan, viidiyoo tahee daawwannaa mana maatii keessa wajjin haasawa tahee irraa of tiksuu. Yeroo rafuuf deemu namni yaada walitti kaasuu hin qabu. Rakkoo walitti kaasuu hin qabu namni. Yeroon hirribaa yeroo boqannaati. Yeroo boqannaan dura cinqaa yoo walitti naqe namni yaada yoo walitti naqe jeeqamaa bula mataan namaa. Inni biraa wantoota amma jenne waan akka laayitii ifaa yookiin immoo bakka dawdaa wacni hamaan jiru. Iddoon gurfaan namni rafu, iddoon namni rafu wacarraa nagaa ta'uu qaba. Ciisinsi namaa sireen namni afatu, firaashni namni afatu haga sadarkaa qabeenya isaatiin haga danda'ame qulqulleeffatuu qaba. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam tokkoon keessan iddoo hirribaa qopheeffatee yoo biraa deeme itti deebi'u yeroo lammaffaafillee haa hafarsu jedha Rasuulli, haa haxaahu jedhan. Maaliif jennaan waan hagi inni deeme bakka bu'ee isa eegaa jiru hin beekuudhaan. Bineensota raammoo adda addaa ilbiisota xiqqoo jira. Kan xiqqaadhaa qaamaan jismii kee kana guutuu gubu jira. Ofirraa qulqulleessuu Rasuula Rabbiitu nu barsiisan alayhi salaatu wassalaam. Sababa kanarraa kan ka'e namoonni dhukkuboota kanaan rakkatan, dhukkuba abjuu fofokkattuu kanaan rakkatan wantoota kana keessatti du'aa'ii gochuu, akka Rabbi sirraa balleessu Rabbii kee kadhachuu, waan saayikoo kee miidhu sammuu kee jeequ, waan gara fayyaatiin ogeeyyiin fayyaa dubbatan, nyaata akka coomaa nyaachuu dhabuu yookiin nyaata humnaa ol nyaachuu, yeroo rafuuf deemu namni nyaata humnaa ol nyaachuu dhabuu. Inni biraa waan akka shaayii, bunaa waan hirriba irratti dhiibbaa qabu. Hirriba irratti dhiibbaa qaba akka ogeeyyiin fayyaa lafa kaa'anitti. Garuu nama hundaa miti, nama garii biratti yoo shaayii dhuge nama hirribni isa qabu jira. Saayikoo isaatiin wal qabachuu danda'a. Garuu harka guddatti ogeeyyiin fayyaan dhaaman ni dhooggan ogeeyyiin fayyaa. Namni rafuuf deemu wantoota akka shaayii keessatti amma nama farshoo dhugu wal iyaadu billaah. Galgala fa'a aadaa godhate Nama farshoo dhugee bulu. Farshoon haraama. Haadha ma'asiyaa hundaati rasuula rabbiitu jedhan alayhi salaatu wassalaam. Har'a lil'asaf salphina guddicha keessa jirru keessaa ijoollee musliimaa mana farshoo bultu. Farshoo bishaanuma godhanii dhugan. Bifa adda addaa biiraa maqaa itti babbaasanii akka rasuulli rabbi aakiru zamaan ummata kiyya keessaa ummata farshoo halaala jedhu dhufa rasuulli rabbi. Wayasummuunahaa bighayri ismihaa maqaa isiirraa baasanii maqaa isiirraa jijjiiranii maqaa bareechanii akka har'a maalii biiraa maalii biiraa jennee har'a dhaabbata gurguddaa biyya keenya keessa jiru. 80 ol gosa meeqaatamaan jiru miidiyaa gurguddaa fi biyyattii keessatti kan beeksifamu jechuudha. Har'a ijoolleen muslimaa sadarkaa rabbi irraa fagaatu, nabi Muhammad irraa fagaatu, shari'aa wallaaluu, safuu fixatu bira dabranii guyyaa masjida ooluun kee hiika isin qabu halkan laayitiin kilabii bultu ciffaraa beetii keessa bulta jechuudha. Namni garii wayita galgala rafuuf deemu nama farshoo dhugee rafu jira kuni alaa'ibu shayxaan. Inni beenzila shayxaanaa ofitti naqee bulee akkamitti hin dhufne shayxaanni oofaa bula. Inni beenzila shayxaanaa ofitti naqee shayxaanni gurra lamaan isaa qabee akka fireenitti mariitti yaabbatee gulufsiisaa bula jechuudha. Manaan fokkattuu kana keessatti namni ka'ee bahuun maatii arrabsuun nama jeequun wantoonni kun hundi isaa dhukkuba fokkataadha. Asitti immoo isin yaadachiisu namni abjuu fofokkataa argu hiika itti barbaaduu hin qabu. Abjuun hiika itti barbaadan abjuu gaarii ulaagaawwan afran reef dubbanne saniin argitu qofatu hiika itti barbaadama. Abjuu jawween si ari'u, bofni diimaan si ari'ee, gurraachi si ari'ee, qilee gubbaa namni si darbee, duubaa namni dhufee cuupheen si waraanee, ida kan argee jedhee namni kana haasa'uu hin qabu. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam idaa ra'a ahadukum tokkoon keessan yoo arge abjuu fokkattuu falyasta'idh billaah jalqaba hirribaa dammaqe a'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jechuu qaba jedhan. Lammaffaa falyanfuth an yasaarihi thalaasan bitaa isaatti yeroo sadi a'uudhu billaahi eega jedhee booda jedhee hancufa laafaa tokko biifuu qabadha rasuulli rabbii waswasaasantu irraa badedha rasuulli. Shayxaanni xabi'atti karaa mirgaatiin hin dhufu. Baay'inaan karaa bitaatiin dhufa. Lammaffaa in istaxaa'a falyaqum falyusalli yoo danda'e ka'ee raka'aa lama irra haa buufatudha rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Walaa yuhaddith bihi ahadaa fa'innahaa laa tadurruhu. Nama tokkotti ka'ee hin himini homa tokko isa gootu jedhe rasuulli. Rasuula rabbiitii ol haasa'uu beeyta. Rasuulaa ol dhimma kana beeyta. Nama abjuu fokkattuu manaamaan nama rakkisu jira. Keessatti baay'inaan dubartoonni jiruun isaanii akka waan manaamara dhaabbatu abjuurra dhaabbatu meeseejii barreessanii bilbilanii karaa gubbaa gaafatan laa. Sahaabonni rasuula rabbii abjuu baay'een argan. Hattaa rasuulli ganama mee namni isin keessa abjuu bareedduu argitan jedhanii itti gaafatan nama tokko lama. Sahabaan abjuu irratti abjuurraan dhaabbatan. Abjuun ahkaamni shari'aa abjuu keessaan fudhatamu. Adeemsi istiraateejiin jireenya abjuu keessaan fudhatamu. Mustaqbala jiruu keetii fuulduratti abjuun si murteessu. Abjuun tarii sharrii wayiirraa si dhogguu yookiin immoo khayrii wayiitti si ajajuu. Abjuu fakkeenya akka rasuula rabbii arguu fa'a jaalala isaanii sii dabalu alayhi salaatu wassalaam. Hajjii ka gootu arguu. Hamilee sitti godha akka ati hajjii gootu. Umraa ka gootu arguu. Ka halkan san nama wayii walitti qabdee nyaachiftu arguu. Ganama gabbaatee goota khayrii wayii si ajaju. Badii wayii ka dalaguuf osoo ati deemtu namni wayii irraa si dhoggu argite badii sanirraa of sakaaluu bu'aan isaa ganuma. Abjuun fokkataan qalbii nama dhahu, hamilee nama cabsu, fuuldura namaa dukkaneessu, sodaa namatti buusu, onnee nama roqomsiisu. Roqomsa namatti naqu kulleen isaa waan hiika itti barbaadanii miti. Inni hin jiru mataa jirutti amaama maran jedha Oromoon. Manaama hin jirre irratti hiika barbaada waan hin jirre. Adghaasu ahlaam. Manaama fokkata irratti hiikni hin barbaadamu. Namni ati hiika abjuu irraa barbaaduuf gaafattullee ulamaan islaamaa lafa kaahanii jiran. Abjuu hiikuun min dimni fatwaa fatwaa keessaa tokko jedhan. Laa yanbagii li ahadin an yucabbira ru'yaa namni tokko abjuu hiikuun isaa hin danda'amu hin hayyamamuudhaan ulamaani. Maal malee yoo ulaagaa sadi afur guuttate maleedhan. Tokkoffaa an yakuuna min ahli ilmi warra ilmii mutamakkin mijjeeffate warra qoshaa fi qola daakee osoo hin taane warra keessa bu'ee daakee ilmii dhugatti dhuge. Fatwaa keessaa tokko waan taateef jedha ulamaan min dimni fatwa qaala imaamu Sakhaawiin imaamu Bagawiin وكذلك ابن تيمية مجموع الفتاوى كيستي أبجو هي كن فتوى كنو رجل. Namni beekumsa hin qabne hundi abjuutti lixuu hin qabu. Live banatee, televizyiinii banatee, har'a addunyaa gubbatti waan ittiin funaanatan keessa, har'a qalbii warra imaana hanqina qabu, warra beekumsa hin qabne ittiin taphatan keessaa tokko abjuu hiikuudha. Abjuun gosa fatwaa keessaa takka. وكما قال الإمام إمام مالك ابن أنس ابن مالك رحمة الله عليه، عالمtichi guddaan Imaam Maalik, manaamaan taphachuun haraama jedhe, abbaan fedhetti bu'uun haraamaa jedhe. لأنها من معجزات الأنبياء، mu'jizaa ambiyoota Rabbi kenne keessaa tokko jedhe. Waan nabiyyoonni waan itti waaman irratti ragaa guddaa fidatanii namoota isaan faallessan ittiin dadhabsiisan keessaa tokko abjuu hiikuu danda'uudha. Nabiyyallahi Yuusuf hin fudhu. Kennama nabiyyootaati. Kennama nabiyyootaati abjuu hiikuu danda'uun. Hojii ambiyootaati. Yoo egaa hojii ambiyootaa ta'e, achi asitti ulamaa'aati. Malee namni ilmii hin qabne hiikuu hin qabu. Fatwaa keessaa tokko. لأنها كما قال الإمام الألباني، محمد ناصر الدين الألباني، gooticha رجال دعوة، رجال حديث رسول ربي في هذا القرن، akka Imaam Ibn Baaz jedhe رحمة الله عليه، تحت أديم السماء، gaaddisa samii tanaa gaditti, ardii tanaa olitti, jaarraa nuti keessa jirru kana namni Imaamul Albaanii caala hadiisa rasuula Rabbii beeku hin jiru. Imaamul Albaanii maal jedhe? الرؤيا من الغيب، abjuun gaybarraa jedhe. Gayba gaybaan immoo ilmii Rabbiiti. Ilmiin Rabbi immoo waan Rabbiin karaa godhe malee keessan seenamu. Kanaafuu warra ulamaa qofa danda'a jechuudha. Kara deemaan hundi, namni dabre dhufee dabru hundi, amaamaa marate marte, huccuu uffate hundi sheeka jedhamee abjuun hin hiikamuufi. Abjuu hiikuun beekumsa mataa isii qabdi, usuula qabdi, furu'a qabdi. Waan irraa qabsiifatan qabdi. Usuula isii ka Qur'aanaatu jira, usuula isii ka hadiisaa jira, usuula isii kan ilmii firaasaatu jira. Ilma alfiraasa. Ilmi firaasaatii wal qabatti abjuu hiikuu danda'u. من الحذاق، nama dhugatti muuxannoo isaa beekumsaa gadi fageenyaan qabu ta'uu qaba. Leenjiidha, ilmii kophaati, field kophaati, abjuu hiikuun kophatti baratama. Kophatti leenjifama. Ulamaan kophaa addatti baasanii jiran تعبير الرؤيا. Wanni ulamaani معبرة jedhaniif maali? Ceesisaadha. لأنه عالم الغيب fi عالم الشهادة walitti hidhuu danda'uudha. Aalama ati manaama keessatti argitee fi aalama qabatama ati jirtu walitti hidhuu danda'uutu manaama hiikuu jedhama. Tokko, namni manaama hiikuu danda'uuf abbaa beekumsaa ta'uu qaba. Abbaa beekumsa dhuge, hadiisaaf rasuula, hadiisa fi Qur'aana sirri dhuge ta'uu qaba tokko. Lammaffaan, أن يكون من أهل الخير والصلاح، nama amala gaarii, akhlaaqa gaarii, hojiin bareedduun, dhageettiin gaariin isarraa beekamtu, nama khayriidhaan uummata keessa beekamu ta'uu qaba. Namni hundi ilmii qara'eef nama gaarii ta'uu dhabuu danda'a. Lafti hundi itti roobeef hin biqilchitu. Namni hundi ilmii qara'eef, beekumsa barateef aalima jabaa namaa bilchaatan jedhamu. Warra khayrii ta'uu qaba. Ardii biqilchitee laleeftu ta'uu, nama beekumsa irraa mul'atu ta'uu. Inni sadaffaan, أن يكون قد تعلم هذا العلم، ilmii kana kophatti qara'uu danda'uudha jedhan. Ulamaa'ni hundi hiikuu danda'u abjuu. حسن البصري في محمد بن سيرين lachuu من عالمين جليلين في بصرة في أحد التابعين. قد صحابان jiran osoo أنس بن مالك achi jiru, جابر بن عبد الله البجلي osoo مدينة, علماء الصحابة gurguddaan osoo jiran, محمد بن سيرين abjuu hiika. أسماء irraa barate, أسماء بنت أبي بكر، أسماء بنت أبي بكر، أبي بكر irraa barate. Manaam hiikuu beekan jarri kunniin. حسن البصري osoo محمد بن سيرين wajjin jiru asumatti manaaman hiikni. حسن البصري kenna beesaati miti. Hatta حسن البصري wayita abjuu argu محمد بن سيرين bira dhaqee abjuu hiikkata. رحمة الله على الجميع. Kanaaf nam tokko abjuu hiikuuf, kanaaf nam tokko abjuu keessa seenee beekumsa isaa kan keessa seenee ergaa bareedduu si kennuuf abbaa ilmii kana beekuu, nama akhlaaqa gaarii, imaanaan beekamu ta'uudha. Dogongoroota namoonni gariin manaama hiikan qaban keessaa tokko, ulamaan islaamaallee lafa kaahan, kitaaba bananii manaama namaa hiikuu. Kitaabni barreeffame seenaadha malee abjuu hiikuuf hin barreeffamne. Seenaawwan abjuu warra kitaaba manaama asin dura akka Muhammad ibn Siriin, Imaamu Naabluusii, warra manaama hiikuun beekaman jechuu. Ibn Arabii, warroota duraanii manaama isaan hiikan irra dhaabbatanii, usuula isaan irra dhaabbatan san irratti kitaaba barreeffame jechuu. Kitaaba laalanii akkanuma lafaa ka'anii kitaaba manaama hiikuun, takkaa Googleitti barreessitee manaamaadhaan ka sareen ariitu argettee Google barreessitee manaama saree si ari'uun. Ganaa daaraa ta'uudhaa jedhee inni si hiike jiruu san qabateen hojii rakkata. Gariin viidiyoo laala. Viidiyoo warroon nama dura manaama hiikan nama birootii hiikan irra dhaabbatee viidiyoo nama birootiif hiikame. Irra dhaabbatee kan manaama hiiku jira. Kun dogongora guddaadha. Ulamaan Islaamaa manaama hiikuuf sharxii lafa kaahan. Keessaa tokko an ya'lama al-mu'abbir namni manaama hiiku sun beeku maal haalal ashaqs namticha haala namticha manaama hiikkatuu dhufee san beeku qabatama isaa gaafatu bira teessee manaama kana agarte ati nama akkamiiti hojii akkamii hojjetta maal irra dhaab waan akkasii irra dhaabbatanii qabee qabatama jireenya inni irra oolu irra dhaabbatanii sanii waliif fidamee hiikamaa jedha ulamaani. Kan nam tokko maa yukhaalifu ahad. Gaafa manaama kitaaba gubbaa hiikte yookiin barreeffama amma dura barraa'e googilii gubbaa ka jiru yookiin immoo yuutuubii gubbaa ka jiruun hiikte kan nama biroo hiikaa jirta malee kan namticha kanaa hiikaa hin jirtu. Namni tokko manaama tokko argee namni lama manaama tokko arguudhaan hiikni isaanii gaafa gargar ta'u jira. Seenaa gabaabduu Muhammad bin Siirii wajjin taatan isin haa himu. Namtichatu Muhammad bin Siiriin bira dhufee manaamaan kan boolla osoo qotu ibiddi ol bahu argee jedheen. Muhammad bin Siiriin iddoo san beektaa jedheen qabatamaan. Zaahiratti iddoo san ni beektaa jedheen iddoo boolla qottee ibiddi bahisan eeti jedheen. Dhaqii qotadhu naannoo san wanni ati argattu wahii wanni ittiin milkooftu jiraachuu malaa jedhe. Namtichi dhaqee wayitanni qotu warqii argate. Warqiin baheef jechuudha. Fudhatee gaballi namtichi jiru itti eegale. Gaaf tokko osuma akkasi jiru rafee manaama arge namtichummaan kun maal arge? Kama boolla qotu arge. Boolla san keessa ammallee kanuma ibiddi keessa ol bahu arge bobahu. Achuma Muhammad ibn Siiriin bira wanni na fidu hin jiru manaamni hiikni isaaniillee kanuma jedhee ka'ee itti qajeele. Namtichi ka'ee itti qajeele hin dhaqu akkuma qotuu eegaleen qabrii namaa kan namni qotee nama awwaalee biraa tare osuma qotu qabrii cabse. Warri fagoo jiru laalee namticha qabrii namaa baafatu seehanii warra qabrii qotu jira. Warra qabrii qotee ilkaan namarraa yaafatu jira mi nabbaashil qubuur warri jedhan. Fiigaa dhufee warri qe'ee fiigichuma namticha qabanii hidhatti lim. Muhammad bin Siiriin dhagahee mareedhaa dhage. Dubbisuuf maal taatee hidhamtee jedhee. Manaama isin naa hiiktan kaa'ama dura warqii argadhe san irra deebi'ee manaama akkasii argee idduma akkasii san dhaqee boolla qotee wayi ta'anii jedhu qabrii namaa cabsee achi na qabanii hidhanna darban jedheen. Kolfee Muhammad bin Siiriin. Buleessoo manaamni tokko tahullee yeroodhaan wal dhabaa jedheen. Gaafa jalqabaa manaamni ati argite yeroo gannaa keessa argite ibidda. Yeroo gannaa keessa yeroo qorru yeroo roobni roobu keessa ibidda arguun ibidda namni itti hajama. Waan namni barbaadurraayi. Kanaafuu waan barbaadamaadha ibiddi. Waan salphinaatii miti wayita gannaa jechuu wayita roobni roobu. Garuu wayiteen atemma lammaffaa argite yeroo bonaa ibiddi guyyattu gubbaanuu o'u. Yeroo bonaa akkana lafti o'itutti ibiddi bahuun mataan isaa haala akka dheen salphina. Sa'aatii manaamni ati argite sunuu hiika isaa gargar fidee jira dheen. Manaama nam tokko argu yeroo gargaraa arguudhaan hiika gargaraa fidu gaafa manaama nama gargaraa akka tokkotti hiiktu dogongora. Kitaaba laalanii viidiyoo dhaggeeffatanii googilitti barreessanii manaama hiikuun yoo usuula yookiin hundee manaamichaa sanirra dhaabbatanii haala namtichaa gaafatanii hiikuuf ta'e rakkoon qabu. Hundee manaamichaa usuula qaba. Ulaagaa qaba jechuudha hundee isaa. Sanii achitti kitaabaan manaama hiikuun dogongora. Ulamaa Islaamaatu lafa kaa'e. Kanaaf dhukkuboota abjuu fokkattu arguun nu rukutan nutti dhufanii hedduu nu dararan qabxiiwwan amma dura dubbannee dabarsineen of yaaluu ni dandeenya. Hundaa olitti dhukkuba kana warri keessa jirtan rabbi isin haa yaaluu. Abjuun keessan abjuu khayrii abjuu jalqaba sayyida rasuula rabbi itti argitan isinii haa ta'u. Sagantaa ittaanu keessatti maalummaa hirribaatii fi rasuulli rabbi akkamitti rafan waa'ee hirribaatii wal qabatee ulamaan islaama maal lafa kahan naamusoota gurguddaa ka ittiin wal agaru ta'a. Ulfaadhaa galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.